Ummata ajaa'iba kaan nan dhufe. Ijoollee kaa 5000 suudii irraa qabaachuun kee jaa'izumaami. Hayi harka deemuu fatan kaa uummanni dhufanii bar uummata badoo ajaa'ibaa tokko koo dhufanii asii harka deddeemuu fatan. Yaami mee. Na bira dabranii Yaami harka yaami. hunda lalu Nuti jiran. badoo taanee fi isin badoo taatanii isa yaami. Yaami. Ijoollee gandaati nama jaani ani irraan shakkee tana ijoolluma irraa asii Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtan nagayaa fayyaadha jirtu. Warreen biyya alaa kan biyya keessaa hundi keessan Oromoo tiyyata addunyaarra jirtan hundi keessan salaamanni kiyya iddoo jirtanitti qilleensarraan bararee isin haa dhaqqabuun isiniin ja'a. Egaa addaan banne baatii takka moo lama qilleensarra hin jiru akkuma beektan rakkoo adda addaa jira jireenyi biyya namaa bu'aa bahii qabaa namaa hojii wal loleetiin ture achumatti keessaa ba'e sanillee akkuma beektan waa hedduu takkaan nu qunname har'a yeroo dheertuu booda walitti deebine alhamdulillaahi maaliif walitti deebine waan haaraa qabadheen isin dhufe egaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii namoonni na hojii agartan kun namoota haaraa namoota takka gama YouTube dhufee miti wanni inni haasa'uuf deemu tunilleen waa silaa YouTube naquu hin feene waan inni har'a daloo isiniif qabadhee dhufe kana walaa silaa YouTube irra fiduu hin feene haa taatu isinis beekaa jechumaafiin gama YouTube qabadhee isinii dhufe akkuma beektan yeroon ammaan tanaa yeroo ilmi namaa waan suukanneessaa walirratti gaggeessaa deemu akkuma agartan haalli biyya keessa jijjiiraalleen haalli biyya keessa deemaa jirulleen gaarii miti. Biyyi keenyalleen rabshaa gurguddoo keessa jira daa'immani keessa gataa jiran qeeroo biyya rabshaa irra jirti kaan dhumaa jira. Akkuma agartan rabbi nu haa bilisoomsu walumaa galattu. Bilisummaan harka keenya jirti akkuma beektan rabbi tokko nu haa godhu tokkummaadhaan hawwa. Oromoon karkaraa baaneeti walirra duuluu jirra. Haa ta'u har'a garuu kanuma hunda bira kutee waliin hin qabadhee isin dhufe ijoollee haaraa na bira gartan maqaan isaa saahiba kiyya Saphaloo jedhama. Mee Saphaloo salaamtaa jee uummataan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri amantaa biraatillee yoo yaashama harka fuune bakkuma jirtanii nageenyi keenya badhaadhaan bam isin haa raqqabu jechaa. Egaa akkuma beekamu jecha wajjin jirra. Akkasumatti- Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya mucaan hariifaa'u kaameeraa irra dubbachuu ni dandeenyetti hin fakkaanne isaan irraa hariifaa duruun argee maashaallaan irraa ja'a. Egaa wanni argamneef asitti ijoollee biyya tiyyaa ijoollee ganda kiyyaa taariiba fidanii ganda haareetti hin argama. Akkuma agartan alaabaa Oromoo na duuba maxxansaa sabboontota Oromoo na duuba suuraan isaanii jira. Manni kun mana warra taariibaati. Ijoollee biyyarraa fidan gara karaa kana oofaa fidan gandarraa natti bilbilaniiti deemi ijoollee dhaqii fuudhii naan jaan ijoollee na boodaati ani hin beeku. Ijoollee teenya jechuudha. Ijoollee gandaati. Namni gandaa hin goomu ni beekta namni gandaa jaba. Namni gandaa obboleeyyanu. Namni biyya takkaa dhufe ganda tokkoo dhufe akkuma obboleeyyaniiti. Kanaaf nama gandaa nama gandaa bira keenyaa janiiti ijoollee mana dallaalaa keessatti godda'amtee cinqu jiranii ni beektan gaa waan dallaalonni nama godhu ni beektan waan inni isinii muume karaa kanatti dallaalonni ruuzaadii nama nyaachisaa nama cafaqaa maallaqa buufadhu namaan jaan waa hedduu takka dubartii irraan gahan ni gudeedan waa hedduu takkaa jira. Asitti illee waan kana dubbachuu feene dirqamee garuu kaameeraa irraan jira dubbachuun qaba jeeti. Haa ta'u har'a manni inni itti argamu mana ijoolleen ganda kayyaa jirtu dubartiin dubartii lama warri isaan bira jiran kanallee wal beekan garuu gandarraa bilbilanii naafii saphalotti bilbilanii dhaqaa ijoollee achirraa nuu fuudhaadhaa ja'an. Kanaafuu yuutubarraa illee badeetiin ture. Garuu dirqameetiin as bahe harkamullee hin feene dirqameetiin ijoollee teenya tanaan fuudhaa jee kaameeraa irra fuudhee gandillee na harku ta'ettuufiin qabadhee dhufe. Amma namni inni biratti argamu ijoollee dallaalaati. Obboleessa keenya eenyu maqaan kee? Yooyyaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftootaaf kabajamtoota Dachee Tube warreen idil addunyaa kana mararra jiraattan salaamtaan teenya ta onnee irraa madditi qilleensarraa lafa jirtatti hunda keessan haa qaqqabu isin jecha ani akkuma nan beektanii kanaan duraas maqaan kiyya Guutamaa Abdallaatiin jaama. Akkasumatti jara keenya kana kunoo kabajamtootaaf jajjaallatamtoota kana dhimma tokkorra wal dhufne dhimminis akkuma dacheen isinii tuqeedha. Kanaafuu achumaan dachee katti fufu taata. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, galatoomi guutu. Maqaan isaa gaagguun laalu mucaan isa faadha. Ijoolleen taariba tanii bira dhufe tanii ijoollee harkaa fuudhuuf deemu. Maqaan kiyya Guutuudha jee. Guutu, galatoomi. Ulfaadhu, galatarraa fi. Obboleettii tanyoo, eenyu siin jee maqaa kana? Leeybuna Musaa nan jedhani. Maqaan keessan babbareedaa, keessa keessanis rabbi isin haa bareechu. Aamin aamin. Amiin amiin. Maaliif hin dhufee, dhiifama illee kaameeraa illee na hayyamtanii na kaa'uu keessaniif ani miidiyaa irraan dalagaa, galatoomaadha. Gandarraa gaggaafadheetiin dhufe, ani akkam qabsoo jabduuniin dhufe, bakka kana nama gaafadhee, mana keessan iyyaafadheetiin dhufe. Ayyee. Gandarraa warri ijoolleedhaa natti bilbilanii, ijoolleen ganda kiyya. Ijoollee dhaqee achii nuu fuudhii naan jedhaniitiin gaafadhee dhufe. Kanaafuu gaa akkaataa itti warri taaribaa nama fidus niin beeka. Kabajaaniin ijoollee tana isin gaafadhee akka ijoollee naqee balchiiftan, na harka galchitan. Waan qabdan, waan isan harka jiru na dubbadhaa, ijoollee na gartanii mee ijoollee saniis harkuun fadhaa na garsiistanii, waan itti qabdanis natti himattanii, ijoollee sanirraa fudhadhee deemuudhaan fadha. Ayyee, yaadni katilleen bareedaadha. Isilleen beekama haadha mana kiyyaati. Waan ijoon bira chini dabarti jee hiyyaatu. Hunda na booda qabdi waan ta'eef. Amma asirra waan isin galin tokko jira. Gizee kana na laattu ijoollee tana waan hunuma guutuun qabee akkana qabee asitti azabu jiru si fakkaachuu jirti. Garuu anilleen akkuma fakkeenyaaf siif obboleeyyan, anaafis obboleeyyanuma. Obbolummaan Oromummaadhaan nuuf kenname, uumamarraa nuuf kenname. Kanaaf an ijoollee kana kunuunsee qabee taa'u jira. Ana jechuun kana keessa gufuudha. Gufuu jechuun uumama namni itti gufatee bira dabruudha. Ana jechuun ergannoodha, waan kana namaan irratti ergate amaanaadha. Abbaan ijoollee sana irratti ergate. Kanaaf ijoollee tana jechuun dallaaltichi radaa jira. Isinillee hin beektan, ana irratti ergaa ijoollee tana asii fuudhee maktaba lama maktaba geessee, maktaba irraan dalagaa ergee, asirraa yoo xiqqaateen qarshii 5,000 Yamanii qaba. Maallaqa guddaan qaba sitti hin fakkaatin, 5,000 Yamanii qofaan irraa qaba. Ammoo abbaan ijoollee tana irratti erge 5,000 Suudii irraa qaba. Amma waan kana damanaan isaanii ana ijoollee dalagaa ergee, gaafa isaan dalagaa irraa dhufan maallaqa isaa bilcheessanii gaafa na fidan kallattiin isaaf hawwila. Kanaaf maallaqni fakkeenyaaf an ijoolleen na bira ni jirti, dhugaadha. Ijoolleen ammaaf isin garsiisuu hin danda'an. Maaliif isaa achitti waan hin qabuus hin qabu, isa gaafattanii inni fakkeenyaaf as teenyee ka dawwalluuf ta'a. Gaafa dawwalleef waan inni godhe naan jeen godhamanii sanii alatti waan inni addatti kophaa kiyyaan muree murteessee isinii godhuu danda'u hin qabu. Fuula keessan duraan jiraa, dhugaa dhuga feeti kanaan isiniin jaan. Hayi. 5,000 irraa qabna. 5,000 Suudii xiree irraa qabu ijoollee irraa. Eessarraa fiddan? Hatta maallaqni baarraan kafalamne achirraa kaasee dhalaan ni beektaa, dhalaan akka dhiiraa tawakkalate hin taatu. Bu'aa bahii adan baraa badoo tan hunda keessa maallaqa isaa irraa kafalee hanga isin fidee na bira. 5,000 saafii irraa qabna. Kanaaf ijoolleen tun Kumni shanan kun, 5,000 Suudiin maallaqa guddaa. Maallaqa Itoophiyaatti. 5,000 kana gaa akka naa himanitti, akka gandarraa naa himanitti, bahararraa fuudhanii ilaa sanaa geessanii jiran. Wanni kanaa yoo si bira dhufe guutumaan guutuu soba. Na bira fudhatama hin qabu. Amma 5,000 5,000 fakkeenyaaf ijoolleen tun dhaggeeffatu. Baar hin gamatti jechuudha. Dallaala harka ijoolleen dhukkubsattee, dallaala tokko Affaar keessatti ijoollee fakkeenyaaf haala bahar bahar ol ka'ee dooniin hin deemtu yeroo san keessa dhaabbattee torbee takkaaf bakka san teessi. Ijoolleen beeloftee dheebottee bakka sanitti haalli ammaa yeroo ammaatu yeroo qabbanaati, yeroo ijoolleen tun dhufte ni beektan. Yeroo qabbanaa dhufte. Barahaan dura guutuu san hundi qabbanooytee ijoollee nyaattee garaa hin qabne qabbantichi keessa miitee ijoolleen tun baay'ee miidhamtee gaafas dhufte. Wallaahi laatiin ijoolleen tun kaadima fakkaatti. Garuu an qooda naa keessa sila har'a isiniin garsiisa, ijoollee rakkoo hin qabu gaafa. Ani waan takkaan isinii hima. Hayyee. Ijoolleen ilmaan ganda kiyyaati. Hayyee. Ilmaan abaluutti hin beeka. Hayyee. Ni beeka sabaloos. Ijoolleen teenya akka biyya irraa baatettuu ilmaan Arabaa fakkaatan. Ijoolleen ijoollee isin yoo ifii miitan malee, ijoolleen teenya ifumaaf miitan malee, ijoollee babbareedduu. Isaanittu mee miidhe. Yoo immoo niin beeka isaan arkee amma 5,000 itti qabna jettan. Kumni shanan kunis asiin nagadi hin deemu. 5,000 baharumarraa fuutanii as fiddanii 5,000 karraa xalabattan. Amma dhugaa dubbannaa, ati Oromoo yoo Ammoo. obboleettii dubbadhu mee ati. Isa ati dubbatin, ati. Na achi maal qabdi? Na Lakki. gaafadhaa hoo. Isin isaa dubbattu. Amma dhugaa walitti haasa'u jirraa miti. Amma dhagaye. Dhalaa dhalaa quba qaba. Namni obboleeyyan hojii dhalate magaalaa tana keessatti. Saba Oromaan dubbanne mana irra dhiiftan. Laa tun bara amma isaan na dhaggeeffadhu, 5,000 jechuun Suudii nama geessaa bara. Aboo, 5,000 dachi namaa bita Itoophiyaatti. Haati isaanii maal ijoollee tana akkana boochi maraa Amma mee beeta maallaqa irra walii Isaan galla. ammoo asii maallaqa Maallaqa haaftu. Dhagaati obboleettii talalaa jaarsuma tokko qofaatti dubbatu jira. Ijoollee harkuun qabaan dura. Harki furii harki soomanii jira abbaa kiyya. Ijoollee bakka keessanii natti as baasaa laaleetiin haati kana iyyiti. Haati bilbiltee halkanii guyyaa nutti iyyuuti. Saba loo qaljattee na dhaggeeffatun quba qabda. Maraachuu jirti haati obboleessaa. Waan sobaan dhaabbachuu jirta jaartii jiru quban faffacaasiniiti. Caltii na dubbatu. Dhaabboo gurbaa akkanaa. Quba facaasuu miti. Ijoollee nu barsiisaa 5000 itti deebineetti irra gorsu. Walii haa gallu dura. Namni waan lafa qarqaban harree irra kaan sii galee Dhuga. yaada irra walii galee irratti ijoollee gabbaasa. Ijoolleen na harka jirti alee jettu nan shakinaa ijoollee. Kanaaf waa'ee maallaqa kanaatii fi haaya mee takkaffaa irratti bakka ijoolleen tanya araba fakkaattis irra naa deebime ayyaada kan na ajaa'ibsiise. Ijoollee ijoollee ofii miitan malee namni ulee miiteef namni kaan addaa beeka. Tokko miti. Ijoolleen kaatima fakkaatti itti heerummaati. Ee, kaatima fakkaatti. Kaatima fakkaatti ijoolleen ta'e. Wanni itti fakkaattu Eh. kun haati manaa fayyaa jirti. Eh. Ijoolleen tun guyyaa duras dhufte jechuudha. Miyyoon tiita hangafa. Bareeddee fiigdeeti balaa xaara bakarra lafa dhootee miyyoon torbee takkaa miyyoo sun hakkame. Homaa 48 yaman itti baaseeti Ijoollee- bineensa taatee. Isinii bineensa godhee. Moo ijoollee teessee bineensa. Laa nyaata dhugaatii hoo. Ijoollee teenyaa bineensa. Hoo ijoollee tumtan. Ana kan hin jenne afaan hin jallisin. Afaan hin jallisin bineensa fakkaatti hin jee. Ammas taaribaa godhe ijoolleen jalqaba bineensaa miti nama. Dhagaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Warri taaribaa wal miidhuu jira. Akkuma gartan an muranii narraan darban na beeytan. An dacheen na beeytan sodaata kan qabu. Mana isaaniittiin argama yoo ijoollee tana as hin baafnellee dubbii biraa itti dhufu. Waliin magaalaa tana keessa jira. Tolaaniin gaafatu jira. Isinillee na harkaa. Kanaaf an dubbii na afaanii baasuu deemtaati. Kanaaf ijoollee na agarsiisaa wal faamna ijoollee harkii fuudhii harkii soomanii kumaan isiniin jeessanii ijoollee na bira baasaa haati mana keessatti callee jirti dhorku jirti. Andi maal dubbatu qa maaliif si dubbata naa achi maal qabdisi? Maal hin qabne yoo. Isii tan dhimma biraa irraa qabdi moo xiqqoo tokko faara maaliif barbaaddaa isii? Ijoolleen fadhaan Ijoollee barbaaddaa mi? Isin achi maal qabdi abba? Mana abbummaa bulchaa moo? as nuu baas isiin isiitu bakka Isii beekami? Qaybi obbolee. Hin sosso'in asii. Haati ijoollee si beekti. Waan isaan Yookaan amma jiru bilbilee biyyatti nu. Waan isaa jiru Kunoo qabdi. biyyattii arguu Amma ati jirti dhagaye. kaameeraallee. Isin gabaabdumatti namaa sitti ergee mati ijoollee akka akka duraan jette. Namaan natti ergee tan ammaa sirraan deebiin hin jira. Bilbili namatti dalaalchisee ergitanis yaamimma. Khalaas. Targaaggaa isin jalqaba akka naamti Amma dhagaye haa dhagaye. Obboleessa keetti irratti erge si ergee si'ami itti dawwali. Anis yoo na amanuu baantan haati ijoollee na bilbiluuf deemti. Hogguu na bilbilti yookaan itti bilbileetiin isin dhageessisa. Duuba maal nana qaboo dalagaatii jedhani haadha maa haati yoo fete ni haa duutu haa biyyatti maal nana qatan. Dalagaatii Wanni sin akkuma ati obboleeyyan hojii dhalanne. Ammoo Eh. dhala duuba Dhalaa hojii dhalanne. dhala duuba ijoollee ta'a 5000 suudiitti jira 5000 ta'e jechuu barbaadda 5000 jechuun yeroo maal kaasa biyya bitti obboleessa. Dhugaan siimanii. 5000 boola haftumatti qalbifattaa. 5000 suudii kan amma 5000 yoo qabaatan biyya irraa maa deemanii usan. Isaan moo Eh. yoo qabaatanii Eh. qabaannaan maal ofirra hin qabaachuu isaanii maal na daqata dhufan. Isin ilmaan namaa kan du'aarra baatanii bahaarra deemtanii kanuma 5000 laaftumatti. Yaa booti Nama laafuu ati waan biraatiif hin deemtu. An amma ijoollee ta'a fuula ka dura ni cafa ol deebi'oo akka biraa laata. Fuula kee dura cafa. Fuula ka dura ni cafa kan. Mee immoo obboleessa kee dawwali ni cafa hiixaa. Suusa jee hatu tara Ati yoo kophaa keetti isarra dawwali. Fidi lakkoofsa. Sittee murtii jira maal dhiibatta? Fidi. Irra dibaa dhabuu jirta. Haa fidi mala kooti qofa nutti as kenna khalaas. Amma si qofti murteessuu hin danda'u. Mucaa ati irra ijoollee asiif nama. Wal faamu. Obboleessa keetti hojii wal faamna kasitti ergees itti dawwali. Kun maal irraa qaba sababa kun mucaa baana waliin. Khalaas. Waan beekaa jechuun jirta malee jaatamii gara galaa lolaan barbaaddanii Lakkoofsa gurbaa. dura targaaggaa na gaafadha. Taragaagaani. Taragaagaani namni jin afaan Amaaraa keessa naqini. Boo Tasgabboonee jirra. Obboleessa keetti dawwali. Haa dhufu yookaan waan inni siin sana macheessan yookaan machaa'an afaan hin beekaa walitti laaqa. Maal macheessan? Fidi matti Seeraan bilbila. gaafadha. Ittiin bilbila lakkoofsa bilbila ta'a. 7 3 Ayyee. 7 3 7 1 4 2 5 6 5 6 0. Dure angas jenne itti taa'u. Alo. Dubbisa kunoo. Alo. Hello. Yo. Awoo Bakaro. Ajaa'iba kaan nan dhufe. Ayyee. Ijoollee kaa 5000 suudii irraa qabaachuun kee jaa'iz maami? Qabaachuun jaayisaati. Maal jaalala eenyu dhufe? Hayi harka deemuu fadhan kaa uummanni dhufanii bara uummata badoo ajaa'ibaa tokko dhufanii asii harka deemuu fadhan. Yaami mee. Nama dabranii Yaami yaami. Nuti badoo taanee fi isin badoo taatanii isa yaami. Yaami. Ijoollee gandaati nama jaanii irraan shakkee tana ijoolluma irraa ittiin kanne nuti. Maal irraa barbaade silaa maallaqa nyaataan. Ati mara duba jirtaami? Maktaba jirta? Yes bakka nasiibaan qabaa bakka eega akkas taate ol kottu kaanis asiin jiraati mana na gore qaba. Yaabbalee isa yoo ta'isu taa'u jiraatte ka'e yoo ka'u jiraatte fiigi barani na bira ga'i. Meerra barrisi. Yaabbalee isa mee tana maarra qoonna baasi. Waan waan fidaa kee haa ta'u chi booda dafii na qottu. Khalaas dhufu jiraa dhaamsi maarsa maa adda adda nama. Yallaa yallaa na Dhaamsi. qottu. Amma ol faamna. Amma dhagaye. Inni isaan ijoollee si biratti lolke. Guutu maqaan keetuu maqaa Oromoo maqaa sabboonaa kana. Ayyee. Jarjartee akkanatti afaan nu bubbutin. Ayyee. Obboleessa kanatti dhufee haa gattaa'u. Obboleessa kanatti morma hojii dalaydanii inni Dallaala saayii gumma qabna malee obbulummaan qabna. Dallaala si biratti ergatee waan irraa qabu sirriitti ol faamna ijoollees akkatti olii galtan. Ayyee. Ijoollees nu garsiisaniiti akkatti yoo isaan dhugaan 5,000 nurraa qaban ja'an san dhuga. Ayyee. Isaan afaan isaaniitti irraa isin barraa jechuudha. Ayyee. Haa. Seenaa. Bakaroo. Salaamu alaikum. Akkam. Nagaa. Nagaa. Isa. Isa isa. Akkam. Maalaan akkam. Nagaami. Nagaa fayyaa. Yaa Bakaroo mi'a wal dhuftee qottu irra. Dubbii waat nama dubbisanii miti. Fayyaa qabda. Taa taa Ta'i ta'i. taa. Ta'i. Akkam yoo nagaa qabdu. Tokko ol siqme. Eenyu sin jedhu? Ahmad Abaadir naan jedha. Injiru. Maali kaameraan hoo? Jechi kaameraan ni jiraami. Anummanni boo waan akkanaa isaanii diddiiman hin beeku nuu kaayeen haadhatan hin dhiisee. Maali nu ol baasu yaani isaan? Eessatti? Qilleensa irratti nu ol baasanii maqaa keenya waajjanii kana. Boo nuti nama sabaaf dalagu jiru obboleessa kiyya as keessatti beelofnee kudama nyaannee itti dheebonnee ijoollee tana isaan mana keessa paastaa fi waa hunda nyaachisnee ilmaan isaanii eegu jirraati kana nuti seenaa ta'e Waan tan akkatti dhuftanii biyya kana isaan? ittiin dhaammotiin mi'a kana dhiiseeti. Kaameraa waan fadhatoo haa kaate nuti hojiitti ifitti konfiidensii qabnaa bara. Laa nurraa fuudhaa. Dhiisi dhiisi Hin ta'u. Naa Akkasii amme. Naa jedhu. Amme bara akkasii miti amma inni Anilleen dhagee. Anilleen dachaa sabdoon naan jedhanii barnoota gaarii. anis Ijoollee tana ani ijoollee na boodaatii na boodaa dhadhalatteeru. Warri isaanii na bilbileetiin halkanii guyyaa na cinqee sanaa keessa jirtii ijoolleen akka rakkoo irra jirtii dhaqii nuu fuudhii osoo tijii jirtuuti akkana taatee naan jedhaniitiin dhufe. Atis obboleeyyan ni qabda. Anis obboleeyyan wajjin dhaladha. Kanaafuu ijoollee tana akka waan itti qabdus natti himattee ijoollee tana natti rakkabsiistuun fedhe. Awwala beekan ijoolleen tun akkatti dhufte qabdi. Baargamatti dallaala biraati kafiti. Dallaalli biraa baargamatti darbee Si gurgura inni si gurguratanii achi booda deebi'anii na gurguran. Efoofoo. nama nama gurguratanii. Ijoollee tana achi adeebi'anii maallaqa isii kafalii fudhuu naan jedhan. Akka naayyeen hin beekanillee ijoolleen tun xiqqishoo walirraa fagoodha malee wal beeku. San ta'uudhaan sanirra dhaabbadhee ijoollee sana akka isin gaman baatu godhee gamanillee baase gaman eegan baasellee irratti baararraa kaasee ilaa hanga sanaatitti hawaalaan qabnu jettee maallaqa kiyyarraa kafalee nyaataa dhugaatii uffata itti bitiyyeeni isa biratti ol qajeelche sanatti. Ilma ijoollee illee nan beektu beekan. Ijoollee warraan na beeka. Warroota keenyaa wal beeka. An nama tura biyyaa deemi. Amma gaa an nama ogguun gurra dhaga'u atis ni beekta. Dhuga. Warri taaribaa nama miidhatti hin beekan. Hoggaan isin harka waa miidhaa hin qabdanii waa waan isin harka hin qabu. Miidhiinsa numa haasaan namni garuu namni akkanuma akka nama miidhu. Maallaqa eega wilantaa takka wal taate wilantaa sanarra dhaabbatteeti ayiyya san guuttata abbichi. Guuttachuu baannaan itti rakkata gaa. Hawaalaan qabdeen iyyee gaafadhe hin qabne. Kalas dalagattuun sanaatti erge. Amma dalagattuudhaan isa biratti ergee kun baatii takka taa'u jira. Ijoollee taanillee erge. Arrammaan tana ijoollee takka figeetiin as bakka biraa geessee as dhufe jechuu tanaan laala jee. Kunoo ilaa hanga ammaa dalagaa hin geemne tun. Maallaqa isii jaayisa godhatanii dhuftanii sanayyee. Dalagaallee ni dhabamtee mee dura ijoollee nu garsiisa. Ijoolleen ni jirti haa isa bira jirti. Ijoollee nu garsiisa ijoollee tanaas karaa lama harki furii harki soomanii jira. Ayya. Ijoolleen barsiisa haadha Ammoo abbaa isin fi amanuu manaa diddanillee jirti. dhagaa. Ayya. Yoo isin amanuu diddanillee dura barree wal amanuudha. Ayya. Haadha irra dawwalee isin dhageessisa.